ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلال. أحبتي في الله، واليوم نتحدث باختصار بإذن الله سبحانه وتعالى عن مصائب التي ابتلى الله سبحانه وتعالى بها هذه الأمة. ربي سبحانه وتعالى وهدو نمو مكرني مكر هما ربي سبحانه وتعالى إنما نماتي مكر عيسى شيطان يجب شيطاني خرا ربي رنابته أمة ديبسو ربي قد وجن درام والكخدشي أبدا فخدي أبدا. والله هم نتيتين سما قدنا غيتين لا سما قدنا غيتين كهات جاء ربي آدم وإساجة جنة أنا باب تخن يون أن جولة سا يتوب قربان اللي شيطان دينا نتحرك شيطان نمغارينا نما أرادا نما عاقل علينا نما نما بريدا نما ده شيطان كذي ما قلت شيطان شيطان لي زمان ما تروى خراب عباد الله. إن الشيطان يجر العبد إلى النار. قبروت كريم بالذات خارج سجن إيه شيطان هذا ما الجرمين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. أتينا جلسوا في يغنى تبتي دم ديتي تتنام جل تتنام مخاطئ يعني هم نزالي يعني جلسوا يا رب إلا من اتبعك. ربي سبحانه وتعالى إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. لذلك يا أبوازن أمرتك يا سلطانك إلا من اتبعك من الغاوي. والمجلد سيرته غيره ماله قبرت غيرت أمره قبضه إذ الركزين يا ربي سبحانه وتعالى. أنا أيها الأحباب الكرام، من أكبر طرق الشيطان السحر فالفلك. Karena apa syaitan memang jadi suci rumah di falfala. Wanni apa hawaasa keessa bakka adda addaa bal'atee jiru falfala bal'atee jira. Nama hedduun naan jedhe maqaleessu sheekha maaliif falfala kanarraa dubbane namni wal fixe lafarraa. Sihrii waliin godhanii wal fixan. Nama meeqa dalagaa wallaalchisanii jiran. Haasidummaadhaan waanyoodhaan nama meeqa dalagaa seenuu wallaale waajjira isaa kan seenu kabiiroo waliin seenu ka bakka dalagaa dheeysu halkanii guyyaa mana gala meeqaatu maal irraa harkatta kanarraa bakka dhufu obboleessa kee badala yaa rabbi bagatti kennite jettu akkamitti argata hoggaa jette haasummaan as geesse akkamitti haata rabbi irraa guyyaa qiyaamaa maal jette rabbi keetiin guyyaa qiyaamaa. كيف تقف بين يدي الله سبحانه وتعالى ويسألك ربي سقافة شفتا ما لك. لذلك أيها الأحباب الكرام، انتشر السحر لأننا لا نعلم قول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. جاء رسول جاء غنم بينه ما جاء رسول صلى الله عليه وسلم من أتى عرافا فسأله من شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، رواه مسلم. Ergamaan nagaa rahmanni isarra haa jiraatu namticha himtee himu, ka falfala waa dalagu, nama sihrii godhu bira dhaqee namni isa waa gaafatee waan inni ji'u san tikikkili, dhuga, ka je'e halkan 40 Rabbi salaata irraa hin qeebalu. Laal, dhuguma jechuu san. Ka dalage namatti maaf gaafata? Ka isa dhugoomsee hokkase. Kaddaaba godhee mati kijibaa. Ghaybii Rabbi malee namni hin beeku jechuu qaba sila. Laa ya'lamu ghayb illa Allah. Har'aan tana wanni nu gaaga'aa jiru kana ayyuhal ahbaabul kiraam. Irrina nuti qabnu jechaa beeka. Osoo nuti makalaakaa qabaanne ka qaamaa ka Rabbi nuu kenne. Qaama keenya kana ittisa ajaa'ibaa Rabbi nuu kenne. Adkaara qaraanee ifiin itti fidnu jechuun dubbachuuf hin ta'a boodarratti. Hogga nuti ittisa san birraa lafa keenye sheyxaanni bakka adda addaatti nutti taphachuu jira ayyuhal ahbaabul kiraam. As-sababu thaanii sababni tokkoffaadha wallaala keenya. Wanni sihirri nutti humna nu baaftee afaan tana hormoomee falfaloonni olii gad fiiganiif. Qabxiin lamadaa al-khilaafaatu zawjiyya haati manaatii fi abbaan manaa hogga wal dhaban jaartiin itti dhiisi yoo qoricha qotuuf baate ni jiraami. Ka gulgululee jira ganda keessa ka jiru. Ka bilbululee yookaan qees gululee jira. Kana bira dhaqee ammumaan tana khalaas. Itti fidii itti godhi waa takka khalaas. Maali qoricha qottuu fi ati maal dalagde? Maal taate ati qoy duraa namni battu akkamitti naas si hima qottu. Ammumaan tana keessa buuftee fi namtichi waa takka halkanii guyyaa akka beeku fi akka isa malee isii malee hin beeyneen godha jetteeti akka isii hin beeyne goote godhatti. Akka isii san hin beeyne. Laa ni namni fadha jetteeti akka isaan lachuutti nafne goote. Maali wanti daangaa qabdu namtichi maraati kana nama keessa jiru. Gaddeemeen dalagatu walaa gadi hin bahu konkolaataa oofuu hin danda'u. Har'a gaaga'amni guddaa harkaa qabu kana jira hawaasa kanaa wal balleessa. Magaalota gurguddaa duratti beekamu keessatti namni falfalaa wal fixe lafa. Biyyoota gurguddoo keessatti as qofaa miti. Namni sihirii wal fixee jira falfalaa lafa. Ulamaa'iin waan kana irratti akkaan xiyyeeffachuu qaban. Ammoo waan kana irratti hin xiyyeeffanne namni waanuma namichi kun ta'e namni sihrii dalagu ta'uu namni beeku hin jiru. Lidaalika wanni biraa qabxiin biraa ta jirtu izdiyaad hajmi ahqaad waan yoo haasdummaan sadarkaa dabruu irraa dhufti malsi. Hogga baate aboo akkamiin godha lubbuun jetteen ammumaan tana beekuu bira. Ni jiraa mi akkanaa ee ammumaan tana deemee dalaga jechuudha. Yoo darajaan isaa ol kute barnootaan akkas godha. Yoo namtichi qaraatiin isaa ol kute akkas godha. Yoo namni qabeenyaan isaa ol kute akkas godha. Yoo hojii mootummaa ramaddii keessatti isaa ol kute akkas godha. Gaaga'ama moo gaaga'ama aakhira isaa gurguree jira. Aakhira gurguree jira. Duniyaa laaftuu tanatti gurgurate. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Kanaafuu attafaawut bayna xabaqaat kadhaalika darajaan ilma namaatu wal dhabuun aangoo waan adda addaatiin kunis tana miti. Ashucuuru bilyaas ammaas hamilee kutuu rahmata rabbii irraa. Ani khalaas ibidda jahannamaa seenu isuma kana jahannam duniyaa haa naqu kan jedhu qabe. Kanaaf ayyuhal ahbaab gaaga'ama guddaa keessa jira. Hawaasa keenya kana qacellotti hidhatee irra dalaguu qaba. Qabxiin biraa ta kana nu geessitu da'ful akhlaaq. Safuu dhabuudha waa takka. Akhlaaqa Islaamaa dhabuu. Kanatu nu gaaga'e jechuudha. Kanaafuu biyyoonni falfalli kun keessa heddummaatu eessa yoo jedhan biyya Hindiiti jedhan akka addunyaatti. Maaliif amantiin isaanii waan hedduu taate karaa irraa waan fagoo ta'aniif falfala wal wal xuruursu jiru biyya sani. Eegasii biyyoota biraa ka Arabaa keessa Nayjeeriyaa fi Suudaanii fi Afrikaa kana keessa as garagala. Gaaga'ama guddaa jira. Diin irraa fagaatee jira namni. Kanaaf kayfa naqii anfusanaa min as-sihri gabaabduutti ammaan akkamiin lubbuu teenya eeguu dandeenyaa? Ittisni jabaan makalaakaa waan kanarraa nu eegu maali? Awwalan fil bidaaya qiraa'atu al-adkaar ar-ruqya shar'iyya. Ruqyaa Rabbiin karaa nu godhe ta lubbuu fiitiin eegan, ta qaama fiitiin yaalan akkaan eeggachuu qabna. Yoo hin beekne barachuu qabna. Irra guddaan namaa hin beeku siin jaa, qara'uu hin beeku akkamiin ta'a siin jaa. Deemee sheeka barbaaduu hin danda'u yeroo dhufee aboo kitaaba bishaaniin naa qaraa, aboo deemaa achi zayitiin naa qaraa, maaliin naa qaraa jechuu miti. Barachuu waan gabaabduu wanni kun. Tokkoffaa irratti maali? Aayatul kursii barachuu. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard man dhal ladhii yashfa'u 'indahu illaa bi'idhnih ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum walaa. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Salaata qofarratti hin dagatin, hiikkaatti deebite, hiikkaan qaraatuma isaa kana salaata qofarra qare si godhanii miti. Osoo addunyaa irraa hindi irraa fidanii si godhanii uummata kan taatu. Nama namni erguma jaalatan danda'an saqa'aa meeqaa meeqa godhanii a'aa nama sanii ni kabiraan kan kiyyanii. Kayfi kun nuti seenuu dandeenyu hedduu jira. Akka nama bana dandeenyu ulaa qaamni hundi maskoota cima banamee irraa taa'u. Kana jira, kana seen nama godhan nurra fidda jedhanii. Aboo kanaan barbaada akka kun salaata fajrii jama'aan salaata. Salaatuma fajrii. من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله ورسوله. أبو نمتج صلاة فجر جماعة صلاة. تكرم يا ستر. مخينا ساني إيقا. قامن ساني إيقا. ربي سبحانه وتعالى ما تسا إيقا. إيسا جرى صلاة فجر نتي عشي جرى. غيره عشي جرى. صلاة فجر إيسا جرى. Amma dura isin himeetiin ture, qaaditti Yahudaa ta maskoota irra dhoytu. Guyyuu dhuftee Beeytal Maqdis Masjida Aqsaa kana dhoytu subii. Maal qaalittiin tun maal taatee akkana dhodhooytii jedhanii uummanni gaafatanii waamtu. Amma 80 umriinsi. Nama Masjidul Aqsaa salaachisuun na hime. Nama Falastiin. Amma waggaa banee ilaalan, ayyoo maal taate jennaan, wanni inni ilaalu deemu uummatii waan biraatii miti, akka lakkoofsi keessan kalaal amma fajrii kun akka guyyaa Jum'aa yookaan akka salaata Maghribaa akka ta'e ilaalu deemaa jirti. Duuba osoo akkas taatan yeroo lama barbaaddan jettee jirti. Walaa Hamaas hin feesisu, walaa jihaad hin feesisu, walaa waan takka biyya nutu dhiifnee yaaraa jetti. Eessi jirri? Gazzaa takkittii tana kophaa hafte tana Quraana haffaztee, nama 200,000 Quraana haffazee, iimaanaan akkaan jabaattee addunyaa guutuu dura dhaabbachuu dandeessi, mootummaa 22 ol. أكثر من 20 دولة تحاربها جوا برا بحرا بكل ما يملكون. قنابل بومبي تكن جبلت برا لا obsanii abadan asuma dhumne jedhu. Maali? Imaana dubbiin imaan imaan akka keenyaa photocopy kana isoo ta'e maxarafa irra jiru bakka sirrii dhaabbata biyya saniin waan biraatti gurguree deemu. Kanaaf أيها الأحباب الكرام, imaanni sadarkaa kana dhuga. Imaanni keenya hogganaa fi shayxaanni jinnii fi insi rabbi nurra salpha jechuudha. لذلك eegasii hoo Aayatul Kursii booda قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، سورة الإخلاص. يعني صلاة مجرد كسد كره قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، كاي معوذتين يعني ni barti sitee lamaan jechuun hiikkaas معوذتين jechuun sitee lamaan jechuun قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق. Gaafa Rasuula falfalan Rabbiin tana fideef. Waliid ibn al-Asam namni jedhaniin ka Yahudaa, Nabi Muhammad dadhabnaan waa hundaan ragaan waa hundaan dadhabnaan falfala. Har'a warri Islaminaa jibbu kun nama dadhaban akkam godhan kanatti fide kanaan deemu. Kana maaltu jala si baasa? Du'a uummata qara'uu, aayatota kana qara'uu. Eegas yoo خاتمة سورة البقرة: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، إلى آخر الآية. آية رمزي، آية تري من قرأها في ليلة كفتاه برسوله. نمنا أردت كويس يسير كفتاه ما جدت كفتاه جدت جنان علماء كجان في قيامه يا صلاة النار كان أبتو في تكساتي في سبب يمو أكلم صلاة كان أبتو يوم كان warra laaftu jira. As tokkaa karaa gabaabaan waan guddoo waan itti kasabattu dhiifnee dubarraa irraa argamu, salaatu hin danda'u, harkirri salaatu hin danda'u, leeylii hin danda'u. Halkan san keessa qaraanaan siif geessiyya. Qiyaama keetiif itti kafeetis. Eegas الإكثار من التعوذ، ربي انتفاعه الدميس: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله أسدي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هاي أدعية hedduun jira. Namni qara'uu hin dandeenye social media irratti gadhiifna, hordofaatii fayyadama. يا جماعة, kanaafuu akka gaarii jajjabaachuu nu keessa. Eegasii salaatul fajrii dubbannee jira. Eegasii اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما. Adciyaatun hundinuu ma'thuuraata, adciyaa gartee Rasuulli. Ganamaa fi galgala hogguu takka hin lakkifne. Kanaaf shayxaana kanarraa yoo tiifamne malee hawaasni keenya hin tolu. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.